argaa argaa erguman si argeetirraa kanan si jaaladhe beekuu baatullee mee maal kabare yoo na hubatte dhuftee naaf onneen na boqatte. hogguun taa'ee yaadu kan kee murteessuun dadhabaa jaalala koo atiin beekne ansiif hirriiba dhabaa argaa ijaatiin onnee koo saamte si dhabuu hin feetu onneen siin qabamte ani sin jaalladhaa beeki isa lafaa hundumarraa bareen isinaaf caale hin jiru ardumarraa yoon jedhe ittiin qaanfadhu kan jaalatantu caala namarraa duraan hin dhageenye dhagahi kunoo ammarraa ani sin jaalladhe waa hunda keerraa jaalala guyyaa miti kan umrii keenya maraa nama biraa miti ansii wajjii waaraa. Susan gayo mano dhabe walisa waa'ee ishee yaadoon kofaana dubbisiisa. Susan gayo mano dhabe walisa waa'ee yaadoo ishee kofaana dubbisiisa. Waaqaroo buufarra karfafuunsa naman jibsu naafsu madawaansa. Rifeensi mataa keetii qabbana miti rooba ittisaa kiyya kana jaalalaaf dhukkuba addaan wallaale waansaa. Meeta kanatti uffisi rifeensa dawaa biraa miti si argachuutu naaf wallaansa. Funyaan kee inni akka siinqee ijarraa gadi dhaabbatu siiqee uumamni ilkaan kee yommuu mul'atu hidhii lamaan gargar saaqee yannaanatti seeyxu obsan dhabaanii keessi koo warraaqee. Akka waan ajajaan ta'e rabbiin keessa koo laalee si tana naaf kalaqe boqoon ta'e isiin akka burtukaana guyyaa bira darbee halkan naan deema dukkana siin ala jiruun koo durana laalanachi hin mul'atu akka halkan gannaa. Otoo laaluu natti hin mul'attu hurrii taateen talliin qabamtu kan namni namaaf hin hubanne maal jaalalli dhibee falan qabne mee maaluma jennuun yoo tarii yaala goor galbiin ta'e dubbiin. Barumsas ta'u kaayyoo yaada keetiin irraa tittime keenyaan gadi dhaaba dagalee itti naaf hidhime biqiltuu yaadaan dhaaba abdii kan keeme firii itti gochuuf hin dadhaba koottu naaf utubime. Jaalalli naaf haaraa miti sobuun bu'aa hin qabu miidhaaf bu'aa isaa addaan baasuun nan dhibu dhugaa beekta taanaan jaalala gam tokkotti ilaaluun cubbu dhagahi dhugaan hima yoon sin argin fayyaa hin qabu. Yaadadhu mammaaksa ooroo koo jaalatamnaan boonuu jaalannaan booyuu natti sin boonini ana sin boochisini koottu yaa qaroo koo yaa agartuu gurraatti garaan yoo tokko ta'e jaalalli eessattuu ni dandayamti. Jaalalaan waloo ibna bultiidhaas koo waliin haadhan namnu mi'aasaas laalaggaa bubbee dhiya sadaasa walda buuta siifachi nuraasa jaalalaan haadhaabbannu bultiidhaas yoos waliin kan dhandhamnu mi'aasaas. Hireen tuni namaan hin muramtu murtiin isii harka rabbiiti. Karaa simma isin qilleensi bubbisu obsaan jiraadhuuti osoo olte hin bubbuliin ni argita gama dhugaati waan dhugaan si jaalladheef booddeen kee kooti. Bakka galgala dhaqa hin oolle maaf yeroo gubdaati suksukaan koottu otuu hin dhufin fiigichatti. Jetteen namaa hedduu hamaadha boombii ta'ee addaan nama dhoosa akka lammaffaa hin ijaaramnetti walirraa nama fageessa. Beeketu irraaf jala tolcha gurraachi olii waaqni tokkicha faayeessi uumee adda naatoo faana waa mara qabda. Waa'ee keeniin qoradhe akkanaaf akkasii malee gaarummaa ka'eentu himaa. Ani kana hundaa itti dhiiseen dhufa kana miti wanti kamuu wal mariin furama
tokkummaan jiraannaan wanti kamuu ni danda'ama. Ati anaaf badhaasa uumaa, hamaan kamuu gaarii argannaan ni gaaroma. Ani Nuuhii Waariyooti. Guyyaa 22 ji'a lammaffaa bara 2015 Finfinnee Sanbata ture. Waan dhageeffattaniif horaa bulaa galatooma. Jaalala yoos waliin, jaalala yoos waliin, jaalala yoos waliin.